Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu hordoftoonni miidiyaa kootii kan addunyaa kana irratti argamtu hundumti keessanuu yooyyaa. Har'a ergaa hatantamaa isinii fidee dhufe. Please, rabbii keessaniif jedha, hundumti keessan bakka jirtanitti sekendii tokko sun fudhanne viidiyoo kana share godhaatii ummata Oromoo bakka jiru hundaan bira nuu gayaa. Obboleettiin teenna tun maqaan isii Zaaraa jedhamti. Mucaa Oromoo tokkotu biyya kanatti itti taphatee ulfeessee, maqaan isaa Miftaa Shee Aashim jedhama. Biyya kana keessa jiraata. Itti ulfeesseetiin kunoo si fuudha jedheetiin sobeetiin birrii isiillee birrii 8000 harkaa nyaatee, har'a gaaf isiin da'uudhaaf ji'a 9 fixattee 10 galtutti gadi dhiiseetiin badeetiin, har'a mucayyoon tun jechuudha. Kunoo hadiiqaa kana keessa guyyaa 4 bultee jirti. Kunoo shaanxaa isii argitanii, hadiiqa kana keessa waan nyaattu hin qabdu, waan dhugdu hin qabdu, inni bilbila hin kaasu, inni badee as keessa jira, Ajmaaniin jira jedhanii. Hundumti keessan ijoollee Oromoo warri rabbiif jettanii rabbiin sodaattani, viidiyoo kan share godhaatii mucaa kana bakka jirutti qabaatii, waan biraallee haqa isii irraa fuudhaati. Birrii 8000 nyaatee waggaa tokko guutuu soorattee jirti. Kunoo obboleettii kanarraa dhaga'uu dandeettan jechuudha, waan inni si godhe jechuudha. Birrii 8000 biyya kanaati jechuun ka yaani anu jireenya waliin jiraanna jennee walumaan osuma dabarsinu, ani dalagaa deeme, dalagaa ka deemellee bakka birrii narrumaa fuudhaa walumaan jiraataatuma turre. Ammaan ji'a sagalaffaa ga'ee jennaani bilbila ofii cufatee deemee, waan takka bakka bilbila hafuuran kaasu hin dubbatu akkasii. Akkasuma immoo waan isin raajaa jechuudha, baay'ee haasa'uu hin dandeettuun dhukkubsatti jechuudha. Wallaahi imimmaan tun obboleettiin tun lakkuu afur garaa qabdi. Lakkuu afur garaa qabdi, mana yaalaa fidaniin lakkuu afur garaa qabdi jedhaniini itti himan jechuudha. Kanaaf ijoollee Oromoo, yoo rabbiin sodaatan ta'e, viidiyoo kana share godhaatii hatantama mucaan kun bakka jirutti qabameetiin akka seeratti nuuf dhiyaatu, akkasuma warroonni obboleettiin kana gargaaruu barbaaddan jettani lakkoofsa isii isinii maxxansaa gargaaraatii bira dhaabadhaanii jedha. Nuti biyya kanatti wal malee uummata akka hin qabnuuti. Viidiyoo kan share godhaatii waliin ga'aatii akka mucaan kun seeratti dhiyaatu hatantamaan jechuudha. Nama karaa irratti gatee si fuudha jedhee dogogorsee duniyaa harkaa nyaata karaa irra gatee, dafaa Miftaa Haashim ka jedhamu bakka argitanitti qabaa jedha. Suuraa isaas ni maxxansa. Kun akkuma argitan jechuudha. Har'a obboleettiin teenya tun ilmoo afur garatti baadhattee jirti. Mana yaalaa dhaqxeennaan ilmoo afur garaa qabda jedhaniini, namni ilmoo takkatti iyyuu yoo ulfaa'e haga yaaddoon beektana, ilmoo afurii gara baadhattee akkanatti kun hadiiqaa si dhageessan kana keessa, kunoo lafa kana ajaa'u kana keessa kunoo akkanatti guyyaa 4 bultee jirti jechuudha. Kanaaf hundumti keessan Oromummaan isin qabee bakka jirtanitti obboleettii tanaan birmadhaatii bira karaa argatteetiin mana jalaa jijjiirattee atiin kan kee akka barbaaddetti jettee. Na hubadhu, na hubadhu. Hubadhu kaa, taasgabbii sitti haasaara bara. Taasgabbiin miidiyaa badhara anaaf si kuchaa walii haasaan jiru miidiyaa nama 400 wayirra walitti haasaara bara. Kophaa walitti haasaan jirru. Na dhageeffadhu, taasgabbiin dhimma taami. Asama gabaabumatti eessa jirta? Eessa jirta? Dubbii taasisuu barbaaddan. Dubaay jira. Ati dubbiin irraa hubattamu hubattu. Dubbiin irraa hubattamu hubattu. Maal dubbii maal godhu, maal sirraa hubadha? Kootu, seeraan dubbanna, miidiyaa irratti maal? Akkamiin irratti maa miidiyaa irratti ol baaftu milkii. Bakka maammanuu fa'aa namni gurguddaan jirutti. Milkii dhagahi. Dubbii kan dubbannaa, kootu too dubbatu ta'e. Milkii dhagahi. Miidiyaa irra baastee jennaan miidiyaa irra dubbataara. Kaleessa keessaa nu dunatti haasa'uu baatte, Maammanuur hin beekta. Isatti dhayitee mucaan kun keessanii fidi jechuun ni dadhabdee. Badii fedhe. Jedheenii jira, jedheenii jira. Beektu, isin hin beektu. Jedheenii jira, jedheenii jira. Maas siin jedhee ka miidiyaa irra baasi siin jedhee miidiyaa irra. Deebii gaanaa deebisee jennaani kan nama irraa dhadhee namni jedhee biyya kanatti keessa kana gorreessa biyya galchuu dandeetti, miidiyaa irra bakkiidhaan yaalee nama hunda isii gaafate ragaadhaan namni jiru kunoo kun jedhee miidiyaa dubbachuu waan jedhe. Okay, so kana jennaan kun dalagaa isaa kanaaf dalagaa fi keessatti hunda keessatti miidiyaa ol baate natti miidiyaa ol baate. Nyaatu biyya hundatti. Maaliif dubartii irra dheessan? Kaleessa maaf waliin jiraattan? Kaleessa maaf si fuudhattaniitiin jala deemtan? Birrii qofarraa nyaattanii bifa isii fixxanii kushiinaa arabaa jala gubattee akkanatti haga ji'a 8 dalagde ulfaan jechuun mucattiin tun kunoo haga ji'a 8 dalagee birrii fidee kenne jette, makiina bitadhee ennaaniin. Hadha shawwaddee jalaa gabbaateetiin baddee bakka barbaaddee galtee yoo ati jiraatte akkamitti ta'a? Sai waan ta'e milki tanaasayin tab godha. Amma gabaabumatti iddoo jirtu kootu jedhe. Kanaa sanii dhiisiti miidiyaa irra gad buuneetiin jaarsa qabnaa, nama beekaan waliitu jira, Oromotu as keessa jira, hin haasofna teennee yoo jette, yoo dubbii sana fixatte, kootu bakka jirtu amma daftee isaa keessa galchuutu dubbatin jechuudha. Isiin naabi. Gatteenneetiin haasofna. Ee, qulqulleessoo jettee nama qulqulluu yoo taateetti amma tana osoo sekendiin eegini koottuuti jedhe. Bakkan sii qaxare jechuudha. Gatteennee jaarsaan haasofnee obboleetti teenallee furmaata goonee ergasiin booda waan jiru falatti deemnaati. Ati waa akkatteef asirratti wanni si biyaasaa tokko hin jiru. Ati waan barbaadde wallaahi talli si baasaa tokko hin jiru. Dubbiin jilbaan deemti, dubbiin tolti, koottu jedhi bakka jirtu. Hin jirti ijoolleen kunoo si beektullee warroonni asiin durallee itti himatamee jiru. Kan akka jaalkiyyaa fa'allee, kan akka sabboonaa fa'allee, sabboona sanyii jawaar fa'a hin jiran. Kunniin nama baay'eetu beeka dubbii kan namni tokko lama hin beeku. Namni baay'eetu jira karagaa ta'u mucattii tana jechuudha. Si wajjin jiraachuu si kan mana keessa waliin galtan alaa miti jechuudha. Adda isiin kana taateen ati gabbaateetiin gatteetiin akka barbaadde zanafatattee jiraatta raasaa keessa deemteetiin isiin ijoollee ulfa afur galatti baadhattee deemtu maal si fakkaata? Garaa maaltu si nyaata? Garaa maal si dhuga? Kanarra baatee dubartii miidhinattee waasii goota sittuu kawaasuu godhani. Yoo dhugaadhaa isaanii gubama. Barbaade እንዴ ani jechuun garuu nama akkasiiti miti. Jechi koo xaannacha tokko koo meeqa ajeecha dubartuma takka ture dubartii dalagattullee ajeecha malee waan biraatiif hin kana waan ta'eef. Rakkitti ati qabdu si harkaa fanxoona kootu konkitti. Dullatti takkasii ta'a sadi deettee waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh sadi deettee madaabaraa gurraacha keessa keettee zubaalatti gattu waan jettu laala. Maqaan takkitti maaf maqaan nu bada meeqaa meeqa sira dhufaa oola miidiyaa kana tamanatti ofirraa baaftu dhiisi kolkole dullatti jaartii abaarsaa laqaaqaami. እንዴ maal jetti? Manni dhiisaa maal nama arrabsite? Maa kijibdi leesh sobdi nama sobuun jaaladhoon isin yeroo hundaa dhuftan takkitti mati Dhaabachuu uuma jiraati bar. Eessi dubartiin Dubaay takkitti tu shaarmuta moo hunda shaarmuta natti himi. Lakki hunduma kennaayyuu nafse Goobas bakka. Walgeette Fooloo naa godhaaf. taqaraatii miti amma walgeette wallaahi. Akkana kun goobas kana barbaada malee akkanumaan kijibde takkitti mamma qaani bara amma taleen kijibdi baangaariin dhawaata shunkurtii fiduun dhawaata zayitii fiduun dhawaata qimamii fiduun Akkas hin jedhini. dhawaata tana shalleen tagabbaafte ijoollee gurgurtu qinxiraamin tana baangaariin anta wallahi anta Itoophiyaa saa anta Itoophiyaa itti urgufatee bira tara qimamii of goote takkitti matu maqaan xureesse. Sharmuuxa ati kachira profaayilii san keette maali hudduu si alaalaniif miti shallitti hudduun gubatte kolkole amma gara lafa si mee maalumatti mee profaayilii si ilaalame profaayilii si ilaala maaltu hudduu as garagalchisiisee hudduu keessise takkitti matu maqaan xureesse jetti jaasbitti jaarsi Baangaalii jaarsi Paakistaanii jaarsi Hindii eda makiina keessatti si qubaan ol garagalchee goraa goree bakka shunkurtii bitan geessee deebisu hushaa. Laqaaqaami mee profaayil masii ilaala waan biroo dhiisa inde gaafa nu isinitti himnu nu jibbitan keessattuu ana na jibbitan baasee isinitti himee jira lakkisaa. Nu miitanii baay'ee nu arrabsitanii nu miitanii barsuutaan nu gorsaa malee akkasitti illee marin. Ka arrabaan diddan gorsaanii fudhattaniis ammana keessattuu hin dadhabe dubartii majji jiraadhu tana tamana bira galtuuyyuu qimamii tiyyaa, shittoo tiyyaa, ija tiyyaa, jiruu tiyyaa, ifaajii tiyyaa yubaddee barii dhugaa jette. Ati mana kana keessatti birrillee kafalattee na bira galtu warqiidha. Yoo waan jedheen waan nuti nu gara bira goltu mataan nu nyaattee yaaki. Xashii dhalaa Dubaayii kana xashii si jammar.